Beekaa bu'aan qabu si qofa tafataan mamicha amma nama tokko hin gahansan abbaan adda sun Rabbiin adda sannaata jabeessa. Ati immoo salaataan kee hedduun kee sun kun, soomana kee ni kun, zakaa kee ni kun, sadaqaa sunnaa ni kun, khidma haadha abbaa ni kun, kheyrii ati qabdu ni kun, namichi humaan ta'u mu'minummaa si dhoowwi jannata nama argamsuu qabu. Wal diddaan, wal jibbuun, wanni fiigu duniyatti kasaaraa bicha, duniyatti kasaaraa bicha, akhiratti kasaaraa bicha. Wal jibbuu haa dhiifnu, eeydii duubaa walitti yaadurraa haa fagaannu. Dalagaa duniyarratti taatus tarkiin taatus hundumarrattu beeka. Namni tokko nama tokko jedhamu, inna alladhiina yuhibbuuna an tashi'a alfaahishatu fi alladhiina aamanu, warri gartee warri amane akka wal jibbu, akka wal lolu, akka waliin jaalalan qooddan, akka wal jibbu warri godhu sunni, falahum azaabun aliimun jedhe Rabbiin. Azaaba gubu santu jiraaf jedhe. Azaaba gubu, azaabni walirra cima. Aliim jechuun azaabuma sanuu gubu jechuudha. Ka azaabni nu isaan azabamu namni islaama itti faffacaamu azaaba laalessa. Rabbi jaalala nu haa kennu. Wal jaalatu Rabbi nu haa kennu. Tokkoffaa Rabbi nu haa kennu. Akka gaariitti haa jabeeffannu. Amma dura sarman isinitti hima. Fakkeenya biyya haa taanu ja'a. Fakkeenya biyya haa taanu. Bakka biroon seena. Aana keenya kun tokkichi zoonii tokkichi malee haragaa qabu akkanaa jiru. Fagoo barbaadina. Aanaa keenya kana keessattuu funyaan wal qabate, namni immoo akkatti funyaan wal qabatee fi nama funyaan wal qabsiisu darasaa fi sheekoti beekaa akkasumas nagaa qabdi. Sheekuma barbaannatti sheekummaan isan yoo waa takka isiitu ammoo akhiraa hasaaruu qofa. Nuti akka biyyaa fakkeenya ta'an waan gaariidhaan namaa fakkeenya ta'uu dalaga wal dalagaa tokkoon ni hafte, akka biyyi kunuu nu laallattee wanta dhugaa dhufte ba'a darraa ta'uu qaaxxaa jira. Saniifuu wanni wayyaa qabnu ulmaa'in tee jibbe, hayyoonni kee jibbe, aayyonni kee jibbe, qeerroon tee jibbe, shamarran kee jibbe, manguddoon tee jibbe, daanyotiin tee jibbe, waan bu'aa isaanii qabuu fi waan bu'aa isaanii qabne ni beeku. Jarri jala isaanii sun ammoo bakka boruu nagaa qabdu laaquudhaaf kutatanii nama lama lama maratanii gadhiisanii jira biyya keessa. Akka misaali kana godhaa jedhanii, akka misaali godhaa jedhanii gargaaran. San nuti jalaa dinna moo akka isaanitti wal cirree wal lama horsiifnu? Jalaa jira. Jalaa dinnu? Jala yaana? Nama wal jibbaadha. Waliin jaalala qoodina. Ilaalu waliin taaju. Ni dhageenya? Nageenya. Ni dhageenya? Saaxilli godhamu hin godhu? Jala san saaxil godha. Jala saaxil godha. Biyya nurraa balleessanii biyya abbaa qabuuraa qabu. Warra nama deddeebi'ee akka nama lolu jira. Dhufatee bara afaan kan qabatee jira. Bakka hunda jira. Akka warri beeku ni beekna. Inni immoo namni beekuuf ta'a. Warri aakira fi hundi ni beeka, warri aakira fi. Gowwaa kan sobutti jira malee. Jara sun saaxilaadha. Warri jibbuu himaa nuu gootu. Numallee walirraa hir'isuun kennu. Jiruu ifirraa balleessuu qofa. Tokkummaa keenya laalu. Ilkeen ciniinnannee, qarrifoon ciniinnannee irratti haa jirtu. Hayyee! Marhaban. Qophiiti! Qophii. Qophiiti! Namni san hin dalagin gaa inumaan akka namni keenya beekaa jala yaa'u, namni keenya hundi kadhatee jira. Ammaa hoo nama dhibbaa jira, nama akkasii kanaa himaa jiru. Hogga inni itti deebi'ee isaati isaan eenyu naannessee guddaa abbootii qabeenyatii fi hayyoota fi daanyota jalatti mamaxxananiiti sossobataa jira. Jarri keenya immoo hin beeka. Keessummeessee takka nama taqabbalee fakkaatee duraa diigaa himaa jira. Sabriin inni irratti si mudatuu ta'a yaa namicha jedhe. Aduu kanarratti wanni qurxummii gartee bishaan irraa gooran san ta'uu kee hafan qabu yoo kabajaattee si gaariidha. Akkasitti tokkummaa keenya haa jabeeffannu, nageenya keenya haa jabeeffannu, jaalala keenya haa jabeeffannu, akka gaariitti wal jaalannee tokkummaa haa jabeeffannu isiniin jaamaa jetta isin. Qophiiti. Warri karaa jirtan gaa dafaa dafaa dafaa, warri karaa jirtan, uummanni kun turee jira. Dafaa, sa'aan guutamtee jirti. Saffisaa, saffisaa.